Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Harkafu ne dawattota ilman oromo bonai marjalati argantanu dur sai chuda kabban nigigir no yije matawtna yani kabban maraja yokini mo tukus nagar tulo baluna akasin tanin share godi dur sanamni ba yensenu male isriti hinimu etu yemigarme no share godi dur namishan tamasene dawal alissa namisenu male odi kotin senu etu wan ajaibati wan ajaiba wan nama salfaki su wakani mu wan nama qamfachi su wan mucan zibalan kun etu ha wan mucan zibalan kun har sobde surasi cicapsite surasi karante makina nade martrade minamin minamin jette dubata turte har lafa isnif kaufan daqiqa kana kes hundi kesan share godi durs aso sharing godi durs asentremu namni senu qaba qero wonkeny hundi dagaw qaba dam sa isnif dabartu marbada share godi durs share goda share go tu mali sitrimu wan ajaibati wan nuti ergasi dorkatur wan nuti kurri facchatur ya shamarra wan akna ofe gadda wan akna ra os kusadda oso himnu oso kurri fannu oso harrakuno garo mucankun wan nuti ergasi kadachatur wan nuti dorkatur wan nuti kurri fataatur ina fadaf nunjet gandumma daf oso jedamnu oso arrafamnu kanuti korifachature harakuno irageñan argine oso ajje serate oso lubbu ke saba serate kan obolettiko tiru tiru isi neo jingara ke saba te yotate oso lubbu si ke saba se jrate chergodi namisenu male dubbi ko tisena hinjiru himasimmo hinjiru Dumi yo kinna jala bismillah rabbi siyafitu. Wuma nna jala raftanu fin biya kwa mfaida kesan. Sher godi namasen sisi. Sume, ingol wette. Ergangone, titafi ha lesh maratuno kawabona imar sir. Nazi enkel famso ayimba chinyemene. Nao, boletiko otate yo chuda. Asratti wan ajjam te tokko naman kabajje ingo toyota e blocking ya techu bye bye sume bye bye turti wali turre bye egara to mechu share goda me abi abdiye jima atis male garta gode tamdi ati e ga nama gode na arga jira asratti undi kesa share gochu la dunya wali ga siyadda se woy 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 dubata hinjiru dubata hinjiru dubatan jiru share goda wan ajaibati wan nam qamfachi sudaw jolebi yakotis kam maqanya chifte demu chankun ammas hammas oson kurifaddu oson durain tikurifaddu isa ya jole dara adara ofe gadda warrawan ta dubatun barbada jira bilo ko demu dafechu yeronam lekas ninjeru share god an yo boletiko ta te sinni sochu asrat ingot utana assalamu alaikum dimit mali ke jila bale sochu o boletiko tru ta te fayya ke tuchu yo ira ta te mo bale sokot tru ta te chu mali wonti na jila raftu hinjuro chu riba mati mon man riba mati chu kanafu ega samira sanni moti ti ati sanni sareti mali ati sanni moti kef way asli majete asli majere makina dai da mera dubin kun makinati makinatu ahe mucaje dame wonti kun dubata majira yokan afarfa majira yechu kanafu dubin sanamiti dubbi duga barbadu tanan anarka jira kanafu cher goda undikesanu shamarran biloki gode da mayra garine chu da worri shamarrani hamle kesan duwa da yechu
amma warra dhiiraa qofatu sheer godhe argeen jiraa ijoollee godhanii kanaafuu baxaam kalibbaa masagginaallu ajaja koo kabaju keessaniif ijoollee kanaafin isin kabaja kanaaf isin jaalladha jechuudha. Kanaafuu waan gadhee hojjettu waan wasa kashamarraa ta'u biyya arabaa jedhamee maqaan hundi walitti badu fokkisiisuudha. Kan maaliif shamarran keenya obboleettiiwwan keenya kan kaayyoof biyyaa bahanii kaayyoof dalagatanii bulaa jirantu beekaa jiru danfa jara ofirraa kan xaaragaa ta'aa jechuudha maatii faadha bulchaa jiru jechuudha. Saniifuu sababa hundi walitti qabamee maqaan baduudhaaf warra zibaalota akkanaa jechuudha of keessaa xaraa gannaa hin feenus biyya keenyas miti ni balaaleffanna nuti yoo ijoollee jimmaa taate ni balaaleffanna keenyaa miti kun maatiiwwan keenya akkanaa miti kan nu barsiisan inni guddisan akka keenyaatti jechuudha. Kanaafuu an kan na gaddisiisu obboleettiiwwan koo miskiinota warra biyya alaa mana xalabaa keessa taa'anii dalagaa jedhanuuf na gaddisiisa. Maaliif warra ajaa wajjin warra dalagaa nama sadii afuriin dalagaa ajaan taane dalagduun maqaan hundi waamama jechuudha. Shamarran biyya arabaa walitti qabame jechuudha. Dhiiras yoo ta'e illee dhiira biyya arabaa jedhama sababa nam tokko sababa nama lama jechuudha. Maqaan nama bada jechuudha. Kanaafuu warra zibaalota akkanaa fokkisiifnee of keessaa baabna sataruun barbaachisu. Waan akkanaa sataruun ta'u waan osoo itti mamu osoo itti qara'amaa ture osoo aliif baataa jennee itti qara'aa turreedha. Waan immoo namarra gaheennaan argaa turteedha. Waan irraa barachaa turtee osoo namni dhowwu osoo hiriyoonni si dhorkanu mucaa kana jechuudha. Mucaa samiiraas ni mootii kana nama baay'eetu dhorkaa ture. Hiriyoonni ishee baay'eetu dhiisii hojiin kee kun gaarii miti jedhanii baay'eetu dhorkaa turan. Waa hundaa zirzirii tokko tokkoon obboree marfoo harka qaba jechuudha. Osoo jarri dhorkaa jiranuu har'a waggaa meeqa dugda ishee qorqee isaaf dalagdee biyya isaan beektu aalii isaan beektu nikaa wayii irraan qabdu isuma yeroo ka yeroo keessatti uumame sanatu asittis uumame jechuudha. Kanaafu warra kanaa fokkisiifnee saaxillee maatii biraan gahuu feena. Kanaafu ittan deebi'a dubbii kootti nama seenuu barbaadetu jiraate mee ijoollee xiqqoo beekan jiraatan jira sin seensifna. Ergadhu mee amma immoo barreessiteetta. Soomaas gabaataan leppii lamin. Ragaa guutuu qabatamaa isin amansiisuun barbaada jechuudha. Bakka nama akkanaa ta'uu qabu silaasti geem oofar jette faranjiin. Kanaafu warri maqaa ijoollee keenyaa balleessu sheer godhaanaa dhaggeeffadhaa ijoolle sheer godhaanaa dhaggeeffadhaa adaraa maaltu adii biyya maqaa keessanii fane maqaa keessantu walitti bukeeffamaa fan malee guddaa yaadallee maalatu babbaachu ammallee namni hin seenne miirri obboleewwan keenya hin seenne. Sheer godhi warri samma seenaa ta'an kun laa fiikoo fooziyaa jimmaa maal egaa hartan sheer utuun godhi maaliif na daawwattu isin an televizyiiniidha an isinii fan dhaabbataa jiru. Mu'ee qoxxii tokko barreessaa jirta erga dhume mi'aatis asii maqaa keenyaaf baasuu dide erga dhu atis. Mi garmi taarik nu osu namni osu wattimamu osu gorfamu namni dhageenye tokko. Du'us waa tokko faayidaan qabu jechuudha. Wallaalaa gorsuurra jecha faranjiin wallaalaa tokko gorsuurra barsiisuurra magdali qallaal maalatu gabaachu dhugaa rabbii mo'ee naa baasuu didee mee ati erga dhu'achees የሚገርም ታሪክ ነው አማ ይሁን እንት ዱደ ከሰን ራከን እቺ ጠበተ ማገሩ ያ ወሮ ተሪካሽ ተአከነ አደራሽ መራን ከየ መቃን በለስ አደራሽ መሮ ተን በየ አረባን ጀቺ ሲስና አደራ ዱሪ ሲሲን ካዳኔ
ammas dabaleetu man isin kadha waa tokko tasfaa sii irraan kutu maaliif walitti baqaan keenya bukeeffama waan ta'edhaaf baay'ee nama saalfachiisa waan ta'edhaaf faxaarii wayi tigistuu siti ijoolee baay'ee na baasee jira garuu nama fedhaa jiru naaf baasuu ni deemaqaa koo maqaa baadii seensi dhageeffachiisuuf jennaan ragaa tokko tokko qabatamas akkasi dhageessanuuf egaa mucaan kun maal taate kan jedhu isinitti hima jechuudha. Hangasitti nama seenuu barbaade ilaalaa fi seensisaa maal siitti immoo barbaade akka fakkeenyaatti wanta irraa kaasee siif dubbadde sababa nam tokko maqaan nama dhibbaatamaa namni kumaatamaa waan badaa jiruudhaaf warra rakkaashota akkanaa immoo of keessaa baasuu qabna. Kana of keessaa baasuu qabna. Nuti warra rikkaashota akkanaa warra baangaalii wajjin jiraatan warra bakka hin taane zibaalota jechuudha warra diqaalaa biyyaa yaate jechuudha. Algaa arabaa irra ciiftee waan jannata galte siitti fakkaate jechuudha waan hin taane dalagdee maqaa keenya balleessitu saaxiluu qabna sataruun qabnu jechuudha nama hin taane nuti keessaa baasuu qabna maaliif hundi keenya walitti bukeeffamaa jirra waan ta'eedhaaf naa alduqeetii kee kana. Harree jechuudha mucaan kun waggaa sadi moo afurii ol nyaateedhaan gurbaan kun biyyisaa ijoollee Arsiiti. Baangaalii miti. Mucaa kana kan booksiidhaan xafaxafee haadha isii doomessee lafa kaa'ee gurbaa Arsiiti jedhu. Kanaafuu isheen ijoollee Aggaarooti. Egaa gurbaan kun immoo gurbaa Arsiiti waggaa sadii ol wajjin jiraateera jedhu akka ragaan guutuun hirka geette jechuudha. Dhoowwineerraa eenyummaa isaa hin beektu nama eenyummaa isaa hin beekne wajjin nama nikaa irraa qabne wajjin dhiisii sagaagalummaa kana jedhamee sharmuuxiin dhiisii jedhamee gorsi baay'een dubbatameefi jira. Kanaafuu mucaan kun osoo dhoowwamtu. Diddee gurbaa kanaa wajjin akkasii isaan durba meeqaa wajjin jiraatu osoo beektu mana isaa deemtee achumaan isa kana ciniintee galte jechuudha. Yaani itti xiqqaata wallaahi billaahi itti xiqqaata. Naal abuuki zaatu. Ilmoo zinaa. Biyyaa baate kan reef hudduu kee reef hojjetamuu jammarte natti fakkaata. Keessi mi'a jiru eeggachuu hin dandeenye namni siidhaa nama. Heeruma barbaadde immoo hojjetamuu barbaadde yoo taate immoo akka ilmoo namaatti kabajaan maatiin jiru. Maatii keetii wal barsiifte nikaa hidhatte hin jiraattu. Bilillee abbaa Jifaar silumaan ifatti fireendii walitti hin qabnu walis sin galchu sin seensisu nama seensisu nan beekaanu iyyuu ati falmaafii jirta jechuudha. Wanti ati falmituuf hin jiru an ijoollee biyya kootti miti jechuudha. Yoo isheen haadha yoo taate badii dalagde taanaan hin satarwan. Maaliif sababa ishee namni dhibbaatamanii namni kumaatanii maqaan baduu hin danda'u jechuudha. Hin qabu. Shamarroonni kumaatamaa lakkaa'amu maqaan baduu hin qabu jechuudha. Naala abuu kikzaatu yaa. Shaakalamtu malee hojjetamtu malee jiraachuu hin dandeessu. Ilmoo namaa meeqatu jiraata hirti obboleettiiwwan keenya biyya alaa keessa. Meeqatu waggaa sadii ol kan mana keessaa gadi hin bahee suuqii ta'u osoo dhaquu hin beekin kan dalagataa jiru. Ilmoon namaa kabajamtuun isii rikkaashota akka keetiitiif mo'achuudha. Maqaa nu balleessiti kunoo. Maqaa keenyas balleessite. Maqaa biyyaas illee balleessite. Na ala zibaalaa hizbi'aa.
tortora. Kun waa tokkoon beeku. Reefi waan akkasii baran itti fakkaatu. Fireeshis. Heerumi akka ilmoo namaatti ni kaayidan nama nanni beekutti heerumi. Gaafa ni diqaalaa garaatti si fe'ee gadhiisee kashaan sirraa qabee biyya buuse. Assalaamaaleekum. Na rukutti yookiin immoo mucaan harkattaf yookiin immoo geessisi baala keessatti gati mucaa. Na altuu na alaabuu kun zaatu yaaxi wallaahi. Min aayinat safudhameetii ijoolee ala taa'irtii bara kana. Biyyaa yaate yaaxi. Kun warra durbummaa biyyatti durbummaa dhaqee baddaa keessatti kenne jechuudha akka saree geessee baddaa keessatti kenne ka'ee deera qudhabee biyya alaa deeme kun na kana godhu jechuudha. Durba kana gootu durbasii biyyatti durbummaa dhabde ija maaliitii na heeruma jettee. Timirtii karaatti kuttee, quraana karaatti kuttee, fokkuu haatiniif abbaan abaaree gadhiise jiru. Bakka. Naala abuu kizaatu. Akka saree bakka hundatti kenniti. Deemtee nama saniyyuu immoo nama jala qabdu hin beektu. Nama wajjin jiraachuu dandeessu. Nama bultii keessi ta'u. Nama si jaalluu tokko akkamitti wallaal taate? Akkamitti namni sirraa fayyadama? Akkamitti harree taate? Akkamitti namni si qorqee ka'ee ija haadha keetii si keessaa baasee gadhiisa? Saniyyuu immoo biyya seerri hin jira keessa. Suudii sun fayyi seerri hin jiru. Seerri nama gaafatu hin jiru. Yoo gorra'ee bahellee yoo ajjeesee bahees namni isa gaafatu hin jiru. Bakka. Kana dubbiin dhugaan jirtu jechuudha. Dhattee hudduu kee bantee laqa bunqootti faayidaa hin qabu jechuudha. Akka kana immoo booksii jira. Osoo ija keessi keessaa buruus kee akkam nan gammada an gara kootti. Maaliif? Booksiidhaan ija keessi keessaa buruus kee nan gammada wallaahi. Si ajjeesuu fayyi argi. Si qaluu. Namni gaarii si dhuma hin du'u. Nama gaariitu du'a malee namni saree namni gadheen hin duutu siluma jiru. Wallaahi waan ajaa'ibaati waan hojii rabbii kana namni ajaan hin du'u. Namni sareen hin duutu. Sani booda immoo nu shawwaluu barbaadde dhufte. Sani iyyuu nu shawwaddi makiinaan na dhahe meetiini. Cigaraam. Eenyu shawadda? Sirriitti sirra gahameera. Baangaalii miti dubbiin baangaalii miti. Baangaalii sitti taphachuu wayyaachu kadhaa mannaa ammoo. Ilmi zeeqaan kee tokko zariin kee tokko Oromoo ta'eetu sitti taphachuunsa sitti boola'uunsa osoo baangaalii ta'e iyyuu maqaa qaba kun orma. Orma waan ta'eef sitti taphatee sirkutee ija si baasee lubbuu kee baasee si gadhiisee ennaash. Kun maqaa qaba jechuudha orma waan ta'eef. Kun Oromoo dha garuu. Oromoo ta'ee ati biyya isaan beektu nikaa wayirraan qabdu. Sirratti jechuudha akka harree haadha kee qotatee kontoraata jechuudha. Kayiroo keessas akkuma isa jirti namni kudhan moo namni shan. Sharmbuu xaabichaan kan dhattee hudduusii abbaa jala qabdu hin beekne jechuudha. Achi kaatee bor immoo bo'aa dhufti jechuudha. Naala abuu kun zaatu yaaqii ijoollee jimmaa keessaa ijoolleen akkanaa. Kusumma kun maqaa jimmaas nyaachifte Alii mucaan tokko mucaa jimmaa jaallatteedha mucaa geessitee ulfoofte eessa geessiti haatiin beekanu abbaan hin beekanu maatiin hin beeku obboleessi hin beeku mucaa eessa geessiti abbaan manaa irraa qabamee biyya gale kashaa qabe bakka. Maal gootu sana booda mucaa baattee deemte jiru. Yalaa boottii hizbi yemmuu ciqqillaa ta'e yeroo qafoo hizbi. Geessi mucaa si baalaa keessatti gati ilmaan fokku. Ayaasli ati qalladdamti. Kanaafuu wanti kun mucattiin wasakni kun jechuudha. Waggaa sadii ol qorqee ture. Qorqee shakashakee itti boola'ee. Gurbaanni gurbaa Arsiiti. Dhalataa Arsii. Isheen Jimmaa Aggaaro. Saniyyuu maqaa sanyii mootiitiin banatu isaan. Midhaan daffaar naatichi zibaala. Sanyii mootii jettaa? Sanyii mootii keessa wanta akkanaa hin jiru. Akka saree deemtee salamtu sanyii mootii kabaja beetti of kabajuu beekti. Malee akka keetti geessite akka
sarege site baddailati okini mo mana jaza dimte salaman wotuchu bor ulfa fute rufte bor jaba famte rufte bor boxi kufte rufte yo bringe sit kaballa qalla sa kufte wonti timati galte akasarege darbatam tu finjurochu na ala bu kiza ko ya akhi saniyu maqa jimma tuqta saniyu maqa biye ko tuqta dui du theba du kenawwe malifsi gorrawu ise ani sitani majolle biyebra wallahi lazim isni fannama ya jolle gandabira oromotatan itti tabadda worras mirarufte itti tabadda kadi gorra overbadden gafa quftan gafa itti tabattani quftan gaddarbadda akzi bara gata akuma gata mayer dawechu itti tabadda gadisa nutusni ayame isni gafan wallahi wasni ajjeftan isni gafannu isni komannus ajjesu ke sayti garu isni garatefan angara koti gurbani ko ila maboxi ke takau satechu batam tamache natitu pak mao diga sidu gerati isi date udu si bante lakabde sobde makina deti nusha wadamu akko nusha wadda nuti shawadam sobde arke deti mali deti kusumik birri yachuda birri gesu ridena ne wono kabala ku sechu malif siluma ma irabarba damti ma o nemniko wato ko irra qotate yero qufi malgod qafo malte goda qafo ma fakenya qafo to ko malgoda nemto ko wa amma kee sejuti feyda ma male salaboda malgod gadder bata yulo qafo na al zibala his ya zibala kun zibala lecho duwa lecho baka bado malif matanis bado gafa borsansis bado taitu ay fatari way tigistu sitani oboleti akana ya rabbina kenin ya rabbina kenin wallahi ana najisa la fambusa la ratul matis kabajarra fute jolle shamarran bi ya rabas kabajarra fute nikai damu wallal tanisin matis aga bachu wallal tiat nama gafto ko simi nama mali nama tan nama khana nam ni biniya sabar guya to ko sit de budenda esa hare ke ti sibe kakar mer hare ke ja hare ke sike sa buruskus lubbu ke sike sa futtasus mar hare ke ti gotra yat wonti gotra polisi su di si ka badu fe ofike ti fuwara ka dangam na ala abuki baga saltan jolle arsi tatnus jolle sa tatnus baga huddu hala jala saltan baka ene isin ko madda yo qalim mo obone marfu wa isin ko matan jaina jela fi jani isin jela qama medi sadaqa sarota yerkun waraddi qalo ta biyette chu biyetti durbu ma of kesa gate manati ale matin ofira arina bi ala de meda worakana sef goda sinuma wonti gari ni mo bakantan ndabattu ilmonama bakantan sinuma ndabattu chu kan sef ko chuqab do mata jete chu ilmonama bakantan ne demte ndabattu bakasare ndabattu ha ilmonama of kabaj bakajirtu of ilalti bakatiftu of ilalti bakat shaqalamtu of ilalti bakat shaqalam namillalu balan hada ke shaqalu quti maligatte undedes nana abuki pu bakka de mani de mani tu mana ya zade mani kun abba barbade je laqabun kun nawri dam nawri ya wallahi ilmonna mani karam teyu nami mo jiruda simeti wo majiruda bakka la du garabbi du bayu du bachote wo majiruda le nyuru simeti qaba warabbin ume da kun wata ko wan salvan no inkam lo jiruda garum akata qaba nani bakkaci su lalachu qab dursa bakkaci jetu marfeen ku nawrana la tay ilalachu qab qoratin kaarju nawrana la tay de ilalate daqeqi sa male akasa zibala ka daqe bale yelan qabochu biye sambe maati sambe maati injiraim bekan kulo kadaji si basa si gadi se bormatiketi male chufi makina na daye chufi ha dulati dulati na kanasu ma'id te isu wasa
Sale itit abateka e briar kanyateka e gafa briner kadumu boxi dan kodechu bag nitikat sani yum mosobde makina na de makina se de ha dakiti akoke shawadis nu imitechu na alzibala hizb ay or mina marra fe demu fiyero umar ko dametu ha amma de nuti bayer gina kayro ke zira kayro ke zati na kanisa la mani ku vanigani ga fasino jira ba te biri dabde baka batesta mana ha macawacha ta ne tura warakana macawacha iz نال ابوكم ذاته يا اخي مقاش مراكين يا تني والله لازم ايشيش دا غراچين بطام نور نو باونت نور نو كون وردي قال امنا تيغتي دفير ورزي بالاكي سبو سيبي يا بهيد قالتو يو مقاكين يا تاس مقاكين بليس اجولي وانت كانت يدوب بتاجروف wantan sababa mucakanatin kase wa baye kesa senef fakkenya sifata ufiya imnal tok tok silas oso ijole sitimanu isi mucanana isi ofek zimbek oso itikaranu sanyijar abba gado naf barresi kutri tokko sinsensisa namsenu barbadan yada asratti worikenu barbadan mucankun bagada hamtemo oso ajjevam teratemo kanjerurot ya degawabdu nukeni tanibatu invite share goda hamile shamarrota mo bayira dabara askisat malif isin mine sharing goda no joleke yo bola kesni sharing goda no gorsa taw yo fayedef biye she agaro jimma wagga sadi afuri ol shakashaketi tabate gaddis bak atikete staran ke sabuse harkadu gadariyatechu ndaziya tamarinya demo studios tellem studios policing ke sekap sifadda narukute bowun jiru uddu si totto sana fotte galu male wata konju bak so wagga sadi tabata me kanaychu tu nala shakli kidatu ya afen مالف نمنيرو اما فكيا في كايرو كيتي مو فاشين سيتمو اما فكيا في كايرو كيتنجرا كايرو كيتي مو فاشين نو فاشين دو من دو تاقالاچو اي جيرينا ما انكبا كبو بيكو جيرينا ما منامني گوچو بيكو وجينغا بالقني ان وجيني دنيچا شونكورتي بيتو منامني سمالن اندزا تامارينيا اندزي انديت نو باناتاچو شيم ادلم اندي ስጀመር ኒ ደቀሽ ወጂን ሽንኩርቲ ቢቴ አባ ማናከ እቲሚቲ በር ኢራምት ይኒ እንዴ ማሊፍ ስራ ቆታቹፍ ዮካኒ ሞሆሪ ከፍሮቴ ቦርሳ ካቹፍ ላዚም እንደዛ ነገር መደረግ አለበት ጅሩ ሞበረው ወንከኛ ካንካባጃና ከኢልሞና ማቲፉደኒ ኒካራ ቀሉበገ አርገተኒ ወራ ሃደማኑማ ኦፍጣማነኔቹ ካወሊንጅራተኑ ካኑቲ ቤክኑ ካኑቲ ካባጅኑ ካንጀርኑ ካባጃኑ ትጅሩ garu mawri ka majeru baketa ni fay majeru majer asumatechu an gurrabbina ke ne sanagechu delagan gabdumti en gab jole safu teer tareje jole safu te jole jima janajani aboni jechu wala kana fejira wala wala jaybati kun wa en gurrakoti nagay ha majeru jole jima janajani mali تفهدمو راقورقو ربي تو ركا ركاسا سينغودي تو كلو قاي سيكنا ركاسا سينغودي بر سي مالبل لي سيتان سي ركاشي كناتو ركاسا سينغودي اوكي ارغدو تشي سي سني جار رابج ابا غدا اس ارغد
ካወጣልኝ ይሄን ማስከበታለሁ ማለት ነው። ጉርባ አሎ አሰላሙ አለይኩም ያ ዶክተር። ወአለይኩም ሰላም አትቆይ ግለ ከተ ያዘው ትባና ና ሶዳ ከተ ቆማን ከፈጁ ሰላማ ዘገለን ከነጋ ዘገለን ከልቀፊ ማለ አየ አመነጋ ነው ደገ ፈታይር ታይከ ሰላንቲ ፈካተ ዱ ቢከኛ ወአይ ሙጤን በላፊዴ አመስ ኮመንቲጌ ወንት ኩኒ አገምሉ ጋር እቴው አማንሲ ፍቴርታት ያስሊ ማኪናሩ መቴት አኔላል ዋን ኢራቤ ኩንቀቡ ጋሩ ሱራ አርገ ከሰን ትብልብሌ ጋፈ ማልታቴ ጀናን ኦሶ አና ማዳሚንክ የባረ ጉባ ጋሉ በከበሸነናቲ ኡፍኑ ማዳሚ ኮንኮላታ ዋን ኦፎ ሂበይነ ማኪና ኑንጋረ ጋለ ማኪናን ኪየን ጨጨብደ አኔ ሞፉለ ዱራን ኩርፒ ማኪናት ቡኤ አፋንቲቲ ናንጀት ትብልብሬ ጋፈት ለኪ ሶብዲ ወላሂ ወላሂ ረጋ ኡፋ ኡፋ ጆሌ ሼቤካኑ ጆሌ ፓየት ሲቲ ካሪ ሼቤካኑ ራ አከ ቆራኔ ቲ ነንቶ ኮኮ ራን ቆራኔ ጆ ነው ባየ ራ ቆራኔ ኡጫንኩኒ ጉርባቶ ኮጂንጅራቲ ጉርባሰ ነው ቲምቤኩ ኒሞ ጠላታ ጆሌ አርሲቲ አይ አርሲቲ ወጋባየው ኢንትሮዲሩ እንጂ ባከና ንካይ ደቴዮ ኪንሲ አፉዱ ጀነጎርስ ንደጠምኒ ሃንገ ኢልሞቶቆ አማ ኦበሪቱማ ቶቆ ጀደኒ ጀሪ ተቾ ከንጀር ዱባታ ጀረኑ ጋፋ ቦዳገሩ ዋንተ እረቲ ወልቲ ቡአኒ ወልቱቀኒ ቼስታ አንገሌ ፍራን ወካ ናታ እረ ዱብች ኦኬ አማላል አቲ ናማ ብራ ኢራ ደገት አዳፋኒሲ ኢራ ደገ ገራገሩማን ታኡ ደንደያ ማለ ሸንስላ ፈቅምትን አከምተነው ጀተመከኤ ከበላቁፈይ አከምተኒ ማርጎ ደመከኤ ቦክሲ ቁፈይ ተይመት የተያዳየ ማኪናን ቦክሲ ነመደው ጀመረ አጃይብ አንኮት ቢልብለ ጋፈደ ማልታተ ጀናን አኑ በክ ቦክሲ ሰይቱማ ካላስ ኦቦነ ማርፋዩ አርገንንታሎ ከነረዱ ለንጀረ ማሊ ተቆፋ ሙጨዮ ኮሪን በረዲ sille hinafasi isi sa imbeka male mucayon bareduda kanaf kedini si kulipistikin barbachisu chapistikin barbachisu wocinka buhirini si duguma dubachu fiyodaychu kanafin namararte itibilbile wallahi kesan bilbile fani jetjette ekale ndazi bulwal ekale ndazi bulwal adillam akumusura argen kesan bilbile fi samira sanyi boti malta te baredu ko jere namararte yechu ኦቶ ቢያታን ጅራተ ኦክኒዚን ቢያካነ ጅራተ ደቀ ጋፈደ ቱሬ ማለ ፈኒ ሸማራ ባሬዱ ሚራምቱ ጋራን ነንደንደዩ ጋፈደ ቱሬ ዋንስ ኡዲ ጅርቱፍ እቲ ቢልብለ ወላይ ቢልብለ ፍጋፈደ ኮንኮላተ ቱዩ ኦቶ ባራዱፍኑ በከበሸነናቲ ዴቪኑ ኑንጋላ በጠሜ ማዳሚንክ የንጨጨብደ አኒሞ ፉለ ዱራን ኩርሲ ኮንኮላተ ቲቡኤን አንጀት ላ እንሶብዮላ ና ነሞኒ አማ ነሞኒ አጀንዳ ባርባዳን ወሮን ርግቴ ከሸለበና ከነማር ኩንፋ አቀብዱ ዘይ ኩንፋ ጋር ብራዚት ፍረተኒ ፖስት ጎዲ ናንጀተ ዋን ሃቲ ናንጀተካ አኒ ዋን ሃቲ ናንጀተ ፖስት ጎድ ባንጋሊን ሃደው አርቲን ሃደው ጂማ ሃደው ወሎ ሃደው ወለጋ ሃደው ሰነማደይ እሲብ ረቢ ቱቤክ ኦኬ ሲጋሊ አማ አሞ ተካ ዱበዴ ዱለይ ዶ ቆቶ ቆዴ ማይዴ ማኒቱ ዩ በከቡ በባሬቲ አከባሬት ኦፍ ጠበቲሱ ሲገለ ጆል በጅማ ታናንስ ዲዩም ትጆል ጅማለ ሻማረሩ ማጆል ለብየጀራ ካን እት ጠበተኒ ካኒ አከባሬ ገሊ ከዲሰን ዲሮቹ ዮኪን ፉደኒ ያ ደማን ታይፈተኑ ዮኪን ኢንፈየደኑ ኤጋውን ተከና ከና ንጅርቲ ቤታ አስሊ ሲገለ amma garafi furmanni jiru umarratti damsi anqabu ise kana gurballe mallaq irra dabe dau tikiri isille wan kana dogatte ayamtu ise rabbitu be kawar ratti damta kisin jette konkolata len gara galun ise rabbitu be ka umarratti wonne anshamarani damu barbadu damsi giyejechu
dhiirri lamana kana yeroo ijaazaa buutan gubboo barbaada akka poolisii Itoophiyaa duraanii wiitaniin dhibba takkaallee taatu harkatti qabadhaa ijaazaa bu'aa yookaan immoo duhu. Hello. Namanna bilbila ifama sorry. Laara kun qabayyee itti fufi. Dhageettaa namanna bilbila. Ayyee amma dhagaa maree. Dhumarratti dhaamsi an qabu Samiira amma waan hin beekne waan haadharraan dhaga'in maqaa namaa yakkuun sirrii miti gaariillee ta'u. Kaayiroos ka jiru, Suudillee ka jiru, biyya kamuu ka jiru jechuudha. Yeroo baay'ee ija kana keessa boksii maal taate mallaqa harkaa dhabde dhayamte maal taate mallaqa harkaa dhabde dhayamte kuni dhiira arsiitii fi shamara jimmaa qofan qabu waan bakka hunda jiru argitee waan mana badiin kun badii mana ijaazatitti raawwatamaa jiru keessattuu ijaazaa kotorbaandii ijaazaa seeran alaati malee ijaarsaaf ijaartii mallaqaaf jecha boksiin ija wal balleessa hin agarre. Kanaaf wanni ati jimmaaf arsitti achi qabdu hin jiru gabaabumatti shamarri jimmaas haa taatu arsiis haa taatu wallos wallaggaas haa taatu tama feete taatee amaarayyuu haa taatu wannummaan dhalaa ta'e hundi keessan yeroo ijaazaa fireendii wayiitii buutan ruuzni kun mataatti ol isin koree ijaazaa buutan dhiirri maraateera yoo xiqqaatee xiqqaate qarshii dhibba tokko waan boksiin ofirraa lubbuu keessaniin baraartan qarshii dhibba tokko harkatti qabadhaa. Lubbuu keessan baraaraa yoo dandeessan immootu adabadhaa hudduu keessan walit qabadhaa dalagadhaa dhaamsa jedhuun qaba malee kuni maa waan arsii ta'e isiin jimma kanuma dubbiin dhumaa kanu hin jiru kuni arsiif arsiilleen boksii wal dhayaatuma oolaa jimmaaf jimmillee waluma dhayaa oolaa rakkoon kun immoo rakkoo baay'ina ijaazati amma yeroon kun oo waan ta'eef haraaran yoo kun uumama parsantiidhaan haraaran kan dubartiitu caalaa. Torbaatamii shanii ka dhiiraa diidamii shanii sanirrattu oowwaa kanaaf immootu mallaqa dhugaa dhabbii dhuguma siima maali waan arsii ta'ee boksiin tumee minaaminii miti kun dhiiruma hundatu yeroo mallaqa hin qabne dubartii tumaa jira kun dhugaan jiru kanuma beeku dhugama jiru kana kanaaf shamarran keenna yoo danda'an seeran heerumu yoo dadhaban. Yeroo ijaazaa bu'an qarshii dhibba tokkollee ta'u waan boksiin ofirraa gisee inni boksii itti ol fudhate. Hoodu mallaqaa fi jiranii ofirraa dhooganiin harkatti qabatanii ijaazaa bu'uudha furmaanni jiru kanuma. Dhugaatti. Egaa dhaamsi kun dhaamsa isa dhumaatii doktorri keenya baay'ee beeka beeku isaanis waa'ee dhalaaf dhiiraa kanallee ni beeku baay'ee doktora jechuudha. Waa baay'ee beeku jechuudha. Harka duwwaa hin dhufinaa jedhaa jiru. Yoo ijaazaa bu'uu barbaaddan harka duwwaa akka itti hin deemne. Yoo harka duwwaa deemtan garuu uumamaa yaada jedhu. Kana seef godhachuu qabdu jechuudha warra abuutan. Dhugaa itti immoo dhugaadhuma jirudha wallaahi. Wallaahi amma gillee inni boksii itti ol fuudhu san osoo dhibba tokko amma dhiyoo kana mucaayyoo Harargee takkaa fi ka Hararguma lamaan ijoollee Harargee lamaan manfuwaatti boksii wal naqan warra waggaa dheeraa wajjin ture fireendi. Mallaqa harkaa qabnaan boksiin dha'e. Jimmaaf jimmillee waluma boks bokkosaa oola mana ijaazatti yoo birriin hin jiraanne arsiif arsillee waluma boksaa oola arsiif jimmallee. Jimmaaf arsillee wal keessa jechuun fiqiriin kun wal keessa nama qaba. Fiqiriin gosan filatu. Negatiivii fi pozitiivii ta'uu qofa filatu. Maal Bangaaliif Suudaanii jala deeman jiranii rakkoo miti jechuudha. Furmaanni jiru shamarran keenna yeroo ijaazaa bu'an qarshii dhibba tokko waan lubbuu ofiitiin baraaran harkatti qabachuu yoo danda'an immootu ijaazaa bu'uu dhabuudha kanuma dhugaan jiru. Egaa galatoomi doktor keenya. Meeqa irratti ilaallee atis immoo dhugaa isaa bor ni dhageessaa yookaan immoo ishee dhumarraayyuu ishee waan ishee mormaa jirtuu fi dhugaa jirtu immoo atis nama biraarraa ni dhageessa jechuudha. Mee yaada biraatiin walitti deebina inshaallaa galatoomi. Egaa warreen seensi si'a jirtanu amma quxurri tokko naaf barreessa amma
na barreessaa turte amma irraanfadheera abdusee doktor mee isti doktora keenya lammaffaa doktor abduseen yoo seenuu barbaaddan okey sanyii singalcha qoy daqiiqa waa doktora lammaffaa sasii qabna waan ta'edhaaf isinis qophaa'a isiniin galcha garuu maaliif naman galchuu barbaade maaliif naam aywa